Duraan guyyaa har'aatiin nu ga'ee mootii keenya abbaa Oromoo arguun guyyaa hatta akka waan dhalatteeti. Anaaf seenaa guddaa tokko seenaa guddaa. Kanaafuu hundi keenya guyyaa har'aa kana gahuu keenyaan isaan ija arguu keenyaan isaanis lubbuun jiraachisee nu arguu keenyaan rabbii keenya galannaa ga'uun jedha. Labbaan suudhaan walaloo gabaabduu takka onnee biyya keessa asii dubbisa. Obsinaan jedhu akkamiin obsaa lammii koostadee garaan boo'icha ati maal jetta rabbi goofticha. Obsinaan jedhu akkamiinan obsa lammii koodhadee garaan boo'icha ati maal jetta rabbi goofticha. Uffata uffannus isas ni laalu haasawa mirgaa bitaa micciiru hunduu jallata qajeelu hin jiru. Rabbi gaafanna abbaa waa uume inni wallaalu. Eessaan dubbanna maqaa moggaasu abaa'oo maali kanuun jedhan kanaaf. Eessaan dubbanna maqaa moggaasu rabbi xiyyanna kan bubbee bakakkaa qabu hangaasu. Ilmaan Oromoo hunduu tokkuma gargar facaanee walargaa dhabne homaa gonkuma. Lafti dhiite kaa bari'uun ooltu shullisaa kiyya jallisaa godha gubbaan qillisa daddafii kootu guyyaa bilisa. Finiina kiyya goota an qabu anuu sin eegaa daddafii kootu madda walaabuu jedha.